إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أهييكم بتهية على الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi سبحانه وتعالى galanni haa ga'u رب العزة والجلال. Rabbii gartee deeminsa guyyaa meeqaa booda walitti nu deebisee, galanni ka Rabbii guddaati. Mee dafaati share waliif godha, share godha, share, share, share godha. Nam tokko kara futti hin dhiifnu. Kaajaan hirribni gana. Share godha mee. Share godha, share. Harkaan share godha. Maaliif namni ni rafe san jiru? Saboo maaliin rafa? Sa'a 9 galle. Waa xiqqumaan laf mataa lafa kaa'e. Ibsaa kiyya. Aboo, dubbiin jabdu yaa buleesso. Maaluma, maaluma, maaluma. Ah? Mataan ukkana bowwoo nu jaa. Yoo nama waliin naqin ani hin dubbadhu, akkasumatti hin baha. Yoo nama qacoollootti waliin naqin waan haasoo hin qabnu beeka. Yookaan borumaa haasooyina. Waan jiru kannuun aboo namni. Aboo, namni ellaa bikkayyuu deemuun akkam gaarii. Wallaahi barra aniin harkaa bar Facebook irratti weeri Sheekh Anwaar jedhanii gizee gartee isaan oni darban. Eeysa kute guyyaa dura tursoosani sa'aa dila kana online irraan turuu dafaamee barbaadaa jedhan. Ajaa'iba, beeki guyyaa duraa tokko waan dubbadde. Hin dubbadhu, nama harku malee dubbadha. Namaan gana irratti waan it's golden speech beekadhu. Waan ajaa'ibaa carraa babbareedduu tana nama hanga kanarratti hin dubbadhu. Gaafuma namni heddummaatee hin dubbadha malee. I don't like to speech. Akkanuma waan takka takka haasofneetuma adda galla. Dhufeetiin jiraa. Wanni hin katabellee niin deeffadha. Akka namticha gartee assalaamu alaikum gidee jedhu gartee assalaama salaamtaa tiyya deeffadha jedhu. Akkasitti hin deeffadha. Akkasitti hin deeffadha. Lammiin lammiif gaachana ta'ettu san akkasumatti hin deeffadhee ol naa haa ta'isu. Saboo biyyaayi obboleessoo, mee waa hedduu jira beek. Biyya hin dhayine boo, biyya hin dhayine, biyya hin dhayine. Biyya kunoo intarneet illee mana hidhaati hiikanii. Egaa intarneet illee mana hidhaati hiikan. Ajaa'ibaa, warri tokko dhageeti moyaalee Keeniyaa irraa anaata Itoophiyaa, moyaalee Itoophiyaa irraa anaata Keeniyaa jiru. Na bilbilan jarri tokko. Achi deemu jirra jedhanii, as nunoo as jirtaa dhageenyee jedhanii na bilbilan. Ani immoo silaa waan ajaa'ibaa harkaa isinii qabaa. Inshaallah boruma haasofna. Akkas. Waan silaa isin beeki waa meeqa kafaltan irratti. Egaa kan amma isin himuuf silaa at least miidiyaa kiyya kanarratti doolaara meeqa kafaluu qabdan dhaga'uuf. Hin jalqabu, lakki, haasawaa hin jalqabu. Haasawaa waaniin dhaqee deebi'eef tokkoon eegalu. Ummanni keenya ka Moyaalee wa min al-ajaa'ib ummata bikka beeqatti adda baafna beek waa meeqa. Egaa wooma ajaa'ibaati boo, baguma yaane, garuu baguma yaaneesi waa hedduu sagarree, waa hedduu sagarree. Akkas akka faranjiin jettu, I am serious beeki. Nama hanga kanarratti gadi naquu jechuu jira. Akkasi boruma haasofin akkamittan wanni kiyyaas gaddeeffadheetumaan saboo awwa namni osoo numa deeme. Wallaahi viidiyoo hedduu kan waraabee jiraa beeka. Achitti intarneet achitti hin dalagu. $100 mata matatti miidiyaa kanaaf moo doolaara akkasirra $100 mata matatti lammii teenyaaf ni kannina. Nu haasa'u isilaa jettanii yoo promise seentan isiniif hin haasa'u. Lammii teenyaaf $100 ni kannina, haasa'u yoo jettan naam. Nama hanga kanarratti ani waaniin ajaa'ibaa kaniin fide haasawa. Waan ajaa'ibaa viidiyoo kaampii keessa warra interview goonee fi warra hojii haasofne kana kana viidiyoo gadi lakkifne beek. Viidiyoo waraabne. Viidiyootti waraabne. Sigalee viidiyootti waraabne. Viidiyootti waraabe tana achi intarneet laafaa bika kaampii san. Intarneet laafaa. Waanin viidiyoo waraabe within evidence, evidence ajaa'ibaa hojii. Galee evidence ajaa'ibaati hojii. Kan inni gartee ummata kutaa biraa arge keessaafuu kutaa Harargee fi Arsii, ummata kutaa biraa achi ummata Boronaa keessa jechuudha. Humna ajaa'ib. Kunis maali kun akkamii? Insha Allah duuba akkasitti waan ajaa'ibaati. Alaa kulli haal ayya ifiifuu gurri nuna dhukkubaa. Inni immoo banaatis imoo bana jechuun gurra ifiifuu guyya meeqa guutuu hafuura na dhukkuba. Ilmaan kiyya na jalaa raffiftaniiti. Akkasitti duuba ilmaan nama jalaa rafu kana. So nagayaan dhufne garuu, alhamdulillah, nagayaan dhufne. Nagayaan ummata keenya waan danda'an telefoonan kaasu, telefoonan kaasu, telefoonan kaasnu, telefoonan kaasnu. Akkasit duuba, alaa kulli haal, ummata gartee gurguddaa wajjillee wal agarree, maashaallahi, gartee itti ummanni Oromoodha. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Dhiyaadhaa, warri amma dhuftanis dhiyaadhaa. Dubbannee jirra waan gartee guyyaa arbaatii kan hin deeme, Wednesday, guyyaa arbaa deemee, kunoo halkan sabtiitiin asi gale. Eda sa'aa 9tti mataa lafa kaa'ee, sa'a 12 ammaan lafaa ka'e, sa'a 12tti jechuudha. Isinuma eegaa jirra. Baabaa eessa geesse, qoonqoo uummata keenyaatiin eessa geesse jeellee namni naa dawwale hin jiru bara. Way jiraame as bahame garuu ni jiran. Kaalgaarii irraa, Kanadaa, Kanadaa toora nama, Kanadaa irraa nama lama, tokko Noorweey irraa wayitaan galu jiru. Wayitaan galu jiru. Ka biraa immoo warri asii baabaa jiru. Warri baabaa jiru. Hin garre. Moo telefoonninis qaalii beektaa, kanuma bilaash malee imoo bane, imoo maarre, imoo silaan bane kaatiyaana, silaan imoo bane kaatiyaana, ka maallaqaa san immoo kaardiitti bitatee eenyu gartee dawwalaree, eessa geesse, eessa jirtan idan. Tanaafuu Kaanaadaa hin tuqina arraboota. Egaa Kaanaadaan tuqina. Kaanaadaan lammii isiitiif ni adooddi. Ameerikaa irraa eenyu bilbilame? Awustiraaliyaa irraa ni jiraame? Awustiraaliyaa irraa. Hin agarre na fakkaata. Awustiraaliyaa irraa illee hin agarre. Ameerikaa hin garre. Suudiis hin garre. Keeniyaa, Keeniyaan dawwalan. Keeniyaan dawwalte. Waan jiru lafuma keenya. Keeniyaan dawwalte. Keeniyaan maabara guutuu faa manatti, maashaallah, du'aa naa godhuu turan. ومن العجائب waan keellaan karaan kun badaa tanallee hin dubbadhu maas keellaa. Hawwituu jannataa akkas atakka naguma baabaa naan jaani dhiisi firra harka ilmaan kiyya kana. Ilmaan kiyya kana arbaa deemee halkan sabtii deebi'e, eda sa'aa 9 galee, bikaan jiruuf hin beeku. Laaffadhee jechuudha. Keellaa kanarratti akkamii, keellaan kun akkamii, cufa ganaa waan hin boru dubbadhu malee har'an dubbadhu. Har'an dubbadhu anillee. Alberta, ayyee. Salaamu alaikum. Warri al Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله. Ayyee. Sheekh, gaafii tokko qaba. Hayya. Arra dubbiin gaafii harkaan hin qabdu bara. Ati live hin seenne? Live hin seenne? Dhiifa ishee kana jabaatteef waan isinitti fuule. Haafimee har'aa miti. Har'uma si jabaatte? Mee gaafadhu, ayyee. Wa gaafii buluu hin taane? Kaatanii baatu kaakuu takka. Yoo waan buluun taane taate hayyee kun irraa cufe haa mee dubbadhu hayyee. Hayyee. Eega deeyse guyyaa meeqa? Baatii fi torbaan lama geesse. Ayya dhiinni si dhufu kun diima moo mee diimuma yaa'u moo xiqqoo xiqqoo ka agartu? Eh? Eeqa diimaa kiliiriimi diimaa bareedaa. Diimaa bareedaa yoo ta'e guyyaa ammaati guyyaa sila shari'aan lafa keessa guyyatti agartee ummahaatul muuminiin dubbatan guyyaa 40 ka isaan ja'an bira kutee jira baatii fi torbaan 3 torbaan 2 akkasiimi kanaafuu kuni dhiiguma miidhaati diimaa qulqulluu yoo ta'e dhiiga miidhaati salaatu dandeessa wayita dhiigni keessa dhufee dhiiga diimaa qulqulluu yoo ta'e udu'atteetuma udu'a sirraa cabsaa udu'atteetuma salaatta akkasi. Brown yoo ta'e akka gartee xiqqoo qushaasha ni qaba boruu. Yeroo inni yeroo inni heeydiin gartee si dhufu san irratti heeydii jettee laalta guyyaa 3 heeydiin guyyaa meeqa sirraa yaa dhiigni kee aadatti guyyaa meeqa sirraa yaa guyyaa 5 moo guyyaa 3 moo mootu guyyaa 7 guyyaa 7 jechuudha. Akkasii booruu yoo dhufee yeroon kun yeroo ati gizee kaan heeydiin si dhufu irratti zamana yeroo heeydiin baatii akka gartee silaa heeydiin na dhufa jettee yaadu san gaja tortorri san yoo gartee ka dhufu taate akka booruu ni eeyda. Guyyaa torban san bira yoo kute immoo dhiiga miidhaatii udu'attee qaama kee dhiqattee heeydii irraa jechuudha. Eegasii salaatta. Yoo eegas booda ammaas ka gartee booruun san dhufee wannumaa maali eeydii irraan lakkaawamu ustee gartee udu'attee salaattaa jechuudha. Inshallah galata. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaafii kana jajjabduu harkaa nama qabdu yoo taate qofa malee ta biraan kaafna. Warra Kanaadaa jalumaa kaafna. Warra biraa immoo wal eegganne wal eegganne warra Ameerikaa. Egaa warra Ameerikaa wal eegganne. Akkasii duuba United Kingdom. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Ayyee. Sheekh Anwaar miti ustaaz. Sheekh Anwaar. Sheekh Anwaar miti ustaaz. Wallahi nala jirtan. Sirraa hin cufa. Sirraa hin qaqqaba. Haya kunoo qaqqabe. Maal jettamee? Warra Ingiliz akka isin maqaa isin dhooynuuf godhuu qabdan malee maqaa akka isin dhooynuuf godhuu qabdan. Raftanii hin jirtan as keessa akkam isin goona? Akkana kunoo bakka amma booda ni dhawaanis sirri imma lammiifis waa as darbi duuba waa as darbaa warri Ingiliz lammiifis kunoo Sheekh Anwaar ja'atii gad ergaa. Lammiifis akkasitti akkasitti lammiileen isin dubbatti anilleen isin dubbadha. Hin taane akkasitti. Akkas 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 uummata fi uummanni keenya odoo gartee achi rakkoo jiru akkas isin dubbanna akka ajaa'ibaa du'aa illee isinii goona. Nama hin jirre nama uummata hin jirre isteeta hin jirre ganda hin jirre Awurooppaa hin jirre Ameerikaa Kanaadaa haa ta'u Awustiraaliyaa Afrikaa biyya Arabaa haa ta'u uummanni gartee uummata isaatiif isumaan goone hin dubbannu nutilleen. Akkas. Aya gaafadhu ayyee. Oo alla eelikki marsaabeetitti anaa marsaabeet jiru sirrii anaa marsaabeet jiru na dawwaltee turte maallaqa ergeetiin jira jettee sah jazaakallaa woo UK UK dura akkas doolaara 130 ergite ayyee akki gootu gaa maqaa kiyyatti ergite Anwaar Yusuf jette. Laap UK UK ka erge eenyu jette? Isa bakka hanga sumaami Isa Juuli. Hayyee, isaatu isa isa kan ta'e inni isii ergee jechuudha. Aya, siifin godha. Ati maqaan keenya ammumaan sii godha du'aayi. Hussein kiyya, hayyee, taate, siifin godha. Mee maalitti sii godha? Ati suutumatti maddu waan itti sii godha. Maashaallah, hayyee, taakka. Akkana kaa, jaartii dhiisuun qabdu beekte. Sadaffaan jaartii inumaati. Hajjii haadha abbaa, achi booda waraqaa, achi booda jaartii raaziyaa. Inshallah, waraqaa rabbi si haa hiru. Dhuga, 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 abshir. Aya aya, inshallah, jazakallah khair jazaa. Obboleessi keenya kun dhuga anaa Marsaabeet hirriba kee fatara barbaadu wanni jedhu na dawwalee ture, maallaqa erge jee ala sabtii na dubbisi jeenii ture. Duuba obboleessi keenya kun waan jedhu $130 jeemisa wani irraanfadhe, ati $120 jedhu, 130 jedhu ergee naan jee. Maqaa gartee Isa Juulii kajaamuun dura gartee akka rabbi waraqaa naafiru UK warra gabee higaa Jarman irraa kara UK faa seenuu, Ingiliz rabbi waraqaa hiruuf. Rabbi subhaanahu wa ta'ala waraqaa tana laaftumatti gartee rabbii naa godhuuf. Obboleeyyan keenya, maashaallah, warra gartee Ingiliz irraa gara $130 naan jeemi. Ayyee, ebarniin irraanfadhaa, isin irraa qaba. Ingiliz irraa gartee Jarman irraa kara UK faa ijoolleen teenya hedduu gartee sesseenu jira. Rabbi nagayaan illee haa naqu. Waraqaallee gartee laaftumatti rabbi haa godhuuf. Waraqaa gartee laaftutti rabbi subhaanahu wa ta'ala harka haa kaayu. San akkasii haadha itti aansee haadha abbaa isaa hajjii geessuu fedha. Yaada muraada isaa rabbi haa guutuuf. Eegasi sadaffaa irratti jaartiillee raaziyaa barbaada. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haa godhuufi. Akkasii warra gartee nu dubbadhaa jee maallaqaan malee hin dubbannu. Maallaqa sanuu ummata isaatii waa ergeeti akkasitti dubbannu. Hai, Minnesota. Salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخنا. Ay, Ustaad Ibsa. Ay, أكمل كانت دفينا كنا وين؟ Minnesota irraa bikka buutee dhuftee maati? Minneapolis irraa. يعني إفما Aha. Sa Ibsaa dawwaltee turteeti. Si irraanfadhee dhiiroo. Mee na yaadachiisi. الله سجلا هذين بيخو بدي أتي ديمتي بدي أتي دابتي بدي أتي كيسو. An bakka dubbii Minnesota iskeeliin Minnesota ol fuudhuuf deemta agartee duruu si arge. Egaa. Hanga hangaan taa'ee live irratti ilaalu laalaa dhumaan ba'aa isin shaantaa isin Naayiroobii ergisan olii gad sosoosuu ture ustaazadii keebalee. Ayyee. Akkasiiti amaanaan keessaniif nageenyi biraan keessa. Aya, maasha Allah, ayyee. Taaniiti hedduu itti yaadne. Wallaahi ani wanti inni du'aayin godhaa utuulee beekta, ilkiin sirra bashigeetiin du'aayitiin ture. Ayyee. Uummanni koomaandi poostiin bakka ati dheeyse sanii fagoo mitiiti. Sa. Sheekallee koomaandi poostiin godhin jeetiin. Ayyee. Asuma ciisee rabbi fi halichaa ture. Lakki, koomaandi poostiin sun koomaandi poostii kaasanii kuftanii tokko malee, alhamdulillah, barakaan barakaan galtanii. Ee, intarneetii fi mana hidhaa tokko gartee intarneet gallakkifame, manni hidhaa tokko illee gartee cufamee nu ijaanii. Inshallah intarneetiin. Biyya xaartanii dhuftanii tokkotti. Bara ajaa'iba wayii bitanna enneetichi dabarree dhiiroo waa bitannu enneeti dubbiin jabduudha. Walakki bakkichi. Information waan akka oowwitu takkaa sonni ennee sodaannee birraa akkasitti deebine abbaa. Baga rabbi nagaan isin deebise. Wallaahi hedduu yaaddoonee turre. Ayyee. Ammoo hedduudha gammannee gibee isin dheeytanii akkasitti hawaasa keenya karakka keessan laaltanii rakkoo achi jirtu ta'u uummanni keenya xiqqa xiqqatti illee haa taatu argu jiru san gibee isin akkasitti dheeytan. Sah. Wallaahi gaa nu boonsitan waan kitaabni jedhu san shokotiin tun dhugumaan amantii rabbii wal bira dhaabbadhaa jaa arraahimuuna yarhamukum arrahmaan irhamu man fil ardi Sah. yarhamukum man fis samaa sanis jirtanii rabbiin keessaa illee sheekotiin teenya gaafuma argitanii jamaal aliyyiitii fi raayyaa fi Dhugaa. guruupii san isinilleen guruupuma ajaa'ibaa akkamitti taatanii Sah sah dhugaa. Silaa ganda keessan kana faa rabbiin nu jiraachise jennee hawwinaa waanuma asii dandeenyu rabbi warra godhu nu haa godhu. Aamin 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 ustaad ibsaa kiyya jazaakallah galatoomi aboo. Wayyaakum baarakallahu fiikum jajjabaadha inshallah wal bira jira waa hundaan. Inshallah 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 bar viidiyoo bar gadi lakkifne gariidha amma ani namni hin jiru hin dubbadhuu eegu jira beek namni hin jiru hin dubbadhuu waan hin gartee fide waan ajaa'ibaa waan silaa sheekootii waan kana akkamii sigalee warra booranaa tokko warra waaqeeffataa tokko gartee warra hedduu garaa gartee nama rifachiisu nama rifachiisu inni waaqeeffataadha Warra haati mana isaa gartee kana anaas hin jeetu. Maa jette? Warra Minneapolis kana warra Minneapolis kana anaas hin jeetu warra Minnesota kana. Dhiifini qajeella dadhabi maaliif jennaan uummanni kun Oromiyaa xiqqoodha jedhaniiti maqaa guddoo fuudhanii jiran. Akkanaa barka akkanaa bar gizee amma Kaalgaariin Oromiyaa xiqqoo bira taate kana bar waan ajaa'ibaati bar. Rabbi nutti hin beeku mana tokko mana qorqorroo ijaaruu hanqanne warri Minneapolis nam 40,000 jira jedhanii abbuuta akka 25,000 jira jedhanii abbuuta akka 30,000 jira jedhanii mana tokko haa qorqorroo ijaaruu dadhabne waan kanaaf bu'ee hin beekne rabbi harka isin keessa haa baasu jee. Eema amma bar amma warri Minneapolis kun bar 40,000 kun doolaara dhibba dhibba yoo baasee doolaara 40,000 qorqorroo meeqa uummata keenya lammiidha achi keessa ijaara. Jaaruu qaban warri Minnesota mana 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 10 ofirra qabuu qaban maaluma isa warri Minnesota kun. Aboo dubbii ajaa'ibaa na yaadachiiftee. Anti yoo darbadde uummanni mana tokko ijaaranii jiran hanga warri biyya baqaa keessa jiru. Kun Naayiroobii waan guddoo kana goota. Warri Suudii maallaqa taphaa erguutti hin jiru. Warri Suudiidha. Warri Suudiidha. Especially warra Suudii. Warra Suudiin geessan. Qubaan kana uummanni iqaamaaf maallaqa meeqa hafanu ka jiruun isaanii jiruu sana hin geenye mana meeqa gajjaaranii maa isin hin jeeti warra Minneapolis kana karaa takka injiniintu agarsiisa. Sirri sirri. Warri Minneapolisis warri gartee Kanaadaatis Awustiraaliyaas Suudii hin geenye jenna. Akkami Suudii hin geenye jettee yoo kayyattu taate uummanni Suudii kun wali qabee ilal'aan adda dhaabanii adda dhaabne adda hin dhaabne gartee raayyaa fi Sheek Jamaalitti erguu maaliif warra gartee mana jaaruu jiru kana. Manni maqaa Ameerikaatti manni 10 jaaramuu qaba. Maqaa Kaanaadaatti manni 10 jaaramuu qaba. Maqaa Awustiraaliyaattis 10 jaaramuu qaba. Na dhaggeeffadhaa yoolatti. Sigalee an akkasiin jaa. An akkasiin jaa kunoo kaayoon teenya tana. Jazakallah sheekha wallahi rabbi isinirraa jaalatu kunoo akkasitti nu mirkaansa. Jazakallah galatoomi baarakallah fiik. Baarakallah fiik isin qabuuti deemaa yee asumara jirra. Haya haya baarakallah fiik. Asalaamu alaikum. Kamtu irra tujjaaraa baranuma laallaa bar warra Suudiiti moo warra Ameerikaati baranuma laalla. Kamtu irra tujjaaraa. Lakki teen qofa moo hinjiin teenuma sanuu mee haa jaarani 10 mana 10 mana 10 jechuun sigalee 40,000 maallaqa biyya teenyaa qarshii 40,000tti yaaba 40,000tti ayi akkas mee kunoo mee kuni warra USA jaare kana warra gartee Kanaadaa jaare kana warra Awustiraaliyaa jaare 10 kana sigalee akkana maaliif namni kun beeytaa jaaree nama wali qabaniituma biyya gartee nama erganiituma yookaan warri gartee bikka bu'ee ni jira warri akka gartee Sheek Jamaalii fi Raayyaa Sheek Jamaalii fi Raayyaa jira garuu ummanni keenya telefoon illee adda jitutti hin jiru. Asalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ayyee, isarraa bilbilte? Kalgaariidha. Kanaadaa Biruksi. Buruks irraa dawwalte. Haa, ayyee, maal jette? Nagaan dhufne kun, alhamdulillah, maasha Allah. Ee wallahi, maasha Allah. Akkam isin, nagayaame? Hunoo dhufne, rabbi galannee haa ge'u. Mashallah, wallahi ustaaza, wajjin nagaan dhuftan. Asiisin bilbila jee tureetiin taarikii fidadhe. Ayyee. Halkanii ammaas wallahi nu halkan rafan ammaas guyyaa giseen ofirraa jeenatu hin dawwalin adda turteen. Ee, dhugaa dhugaa, natti hin dawwalinaa jee. Bakka sanii fi wallahi hedduu sodaadheef maan yookiin mashkuulaa jeetumaa, wallahi waan gaa karaa irra jirtanii fi malee ati baannaan nagaan dhaltanii jal'uudhaa bajalatti nagaan siifee. Aamin, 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 galatoomi, insha Allah. Aamin. Aamin, aamin, ayyee, insha Allah, galatoomi. Haya haya, ayyee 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 ayyee, galatoomi. Masgiida waan ajaa'ibaa na yaadachiifte. Karaa Torbii jaaniiti, wallahi jummaa achitti salaannee. Torbii na fakkaata, Torbii bika gartee kaambii ammaan tana gartee maal jetti isa kaambuma sanii maqaa qabachuu dadhabe. Maarree facaanaa damba dam dambalaa facaanaa, dambana dambanaa facaanaa immoo maal jetti kaambiin bika gartee uummanni keenya ka Booranaa jiru san dambalaa facaanaa jetti. Bika san gartee sanirraa achi gartee masgiida tokko jira. Achirraa baanee Moyaalee dheyneeti karaa irratti masgiidni san duuba hedduu hedduu hedduu, wallahi waan afatan hin qaban. Imaamticha sanillee telefoona irraa fuuneeti. Nageellee Booranaa barate. Wallaahi gizee gorsa inni gorsuu das na jee akka malee. Shirkii tanarraa Boorana gartee waa'ee gartee uummanni keenya Booranaa kana kachi qubatu. Telefoona irraa fudhannee yaanee gara nama nyaatan hedduu quraana hin qaban. Namnis gartee hin jiru. Meeqa beektanii? Salfuma takka. Manguddoo sadii, ijoollee xixiqqishoo dardara abbaa sadii, manguddoo sadii, ijoollee xixiqqishoo gartee amata 5 tana tanaarra hedduu. Dubartii tana ammaas ijaabatti kaayee Nageellee Booranaa dhufeeti achi baratee dhufe. Dhufee gartee achitti barsiisu jira. Masgiidni sanillee garaa nama nyaata. Masgiida minxaafa fedhu, quraana fedhu. Imimmaan nu qabeeti wanni irraa fudhanne naa fi Qayyoon fi Ibsaa fi Aliraahaa ammaas Jaabir telefoona ani irraa fuudhee akkasitti gartee inshallah abshir sii dawwalla si quba qabaanna uma jenneen, waan biraan dubbanne nutilleen si galee. Wallahi masgiinoonni gartee karaa kanarra jiru waan ajaa'ibaati. Gavarnaa Oromoodha ammaas ka gartee Marsaabeet bulchu nama gartee Fly Scott, nama gartee ififuu miliyeenaraa. Ah, isa faan dubbadhu bar. Namni hanga kanarratti waa hedduu gadi naqu jeetin jira. Amma uma biraa haasofina. Kana lammii lammiif gaachena. Borumaan qacoolotti irraa dubbadha. Borumaan qacoolotti irraa dubbadha, biiznillah. Akkasi tanaafuu insha Allah, wallahi alhamdulillah, baga deemneesi. Karaa kanarratti illee waa hedduu agarree, gizee ol deebinus waa hedduu agarre. Keellaa kanarratti galee, keellaa kanarratti illee waa hedduu ajaa'ibaa kagartee sodaannee paasapoora keenya kana fudhannee duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala waumaatu. Hayya, warri Kanaadaa akkamisa? Asalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Ayyee, sagalee kana gadi. Haya, kunoo deebise. Maal jette? Haya haya. Maal jechuu jira isa irraanfadhee wani? Ee, masgiida gartee karaa kanarra gartee ol seenneeti Torbii taatuu bikkisanii yaadadhu. Dambalaa facaanaa sanirraa yaanee masgiida jummaachi salaanne. Sheektichi akka malee gartee das jaa afaan Booranaa kanaan akka ajaa'ibatti afaan gartee Keenya kanaan akka ajaa'ibaatti gorsa jira. Minxaafan qaban, simintoo lafti masgida ijaaranii fiitumatti dhiisanii, qorqorroo wanni illee hin dhumneef, waan akka korniisaa illee hin qabu. Ati minxaafaa fi quraan afaan qabu masginni sanii. Aboo kana insha Allah jennee telefoona irraa fudhannee, soomannummaan gizee dhiyaatellee taatu binnee garteetti gad erginu jennee akkasitti biraa dhufneen je akkas. Inshallah, ayye, Rabbii si haa jiru dalagaa. Inshallah, dalagaa Rabbi si haa jiru. Baarakallah fiiki, inshallah. Abshir, inshallah, Rabbi si haa jiru dalagaa. Ayyee, inshallah, taate taate taate. Aya aya aya, nageette. Assalaamu alaikum. Aya, inshallah. Amin, amin, amin. Ayyee, waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Amma isin waan isin hin jenne godhaa. Comment-ii barreessuu fi wanni godhuu dhiisa. Mana 10 10 isinirra keenye, mana 100 100 isinirra hin keenye. 10 10 san jaaraa nu garsiisa. Telefoonni idda cituu hin deemu. Ayyee, asalaamu alaikum. Sirraa hin qaqqaba. Aya, sirraa qaqqabe kuno. Ayyee. Amin, amin. Nagayaan dhayine, nagayaan dhufne, maashaallah. Wallaahi namuu sodaate. Warri Naayiroobii illee keessa sodaate, hin deemin jiru. Kan immoo irra guddaan sheeka ati deemuu qabda jedhanii gartee. Anillee ija guduunfadheetuma gartee karaa kanatti gartee maan inshallah Rabbi nurraa qabaa jennee akkatti dhufne. Ni ajaa'ibne, ni ajaa'ibne karaa kana gartee keellaa kunilleen ka gartee wanni hojii gartee irraa haasa'u teenyu qocoollotti. Ayyee. Ayyee. Inshallah, duuba mee warri dhugaa kanarra dalaguu qaban wayitaa warri Ameerikaa mana kana gartee, warri Minisoottaatis, warri Minisootaa kophattillee mana 10 dhiisi, dhibballee ni ijaara. Garuu nuti mee manuma 10 illee taatu ijaaranii nu agarsiisanii. Egalee uummanni fi wayitaa namni uummata fiitiif dhaabbachuu qaba. Manni kun ijaaramuu qaba gartee lafa Finfinnee tana keessatti, Shaashamannee keessatti. Shaashamannee nagarree obboleettiin teenya san kantiibaa akka ajaa'ibaatti gartee uummata kana simatanii irra dalagu jiran. Finfinnees akkasumatti gartee kantiibaan Laga Xaafootis dubartii. Barana dubartiin bar waan ajaa'ibaa dalayde. Namni gartee uummata kana kakaasellee dubartii maas muciyyoo gartee gaafa kaan fariyaa eenyuti. Harargee muciyyoo intaga paarlaamaa keessa jirtu. Tacaffee Oromiyaa keessatti dura dubbatte. Akkas. Akkasi dubartiin barana seenaa jajjabduu qabdi, beek. Seenaa jajjabduu qabdi. Akkas ammallee yoo jaaraa jenne, dubartiin Minisoottaalleen akka jaartu wanni itti qabna. Abdiitti qabnaa, jaaruu qabdanillee. Jaaruu qabdanillee si galee. Kanaafuu dubartiin seenaa jajjabduu hojjechuu hojjechuu qabdan. Akkuma amma kun barana hojjettanitti. Akkasii, jazaakumullah khair jazaa. Alaikum salaam wa rahmatullah. Aya, Washington. Ayyee, salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Aya, kuno sirra qaqqabe, har'a qaqqabaadhaa dubbiin cufti. Ayyee, dubbadhu. Eh? Maal jette? Nagayaan warri miseenjaraa gattaa gaanuu irratti hin bilbilina. Maal jette? Account numberii kan baanta? Ka markazaa san ati Facebooka kiyyan qabdu? Ka Facebooka kiyyan qabdu? Maal jette? Facebook marraa fudhadhu, an mataa keessaan qabu. An achumarra laxxafee onni godhe, mataa keessaan qabu accountii san. Eh? Account numberiin maal sagal sagaleetti? Wallahi gaa Facebooka kiyyarra yoo laale malee anillee mataa keessaan qabu. Facebooka kiyya peejii seeni, peejii seeni, peejii tiyya seeni, sii fida. Peejii tiyya irratti. Namni beeytan ol darbaaf mee obboleeyyan kiyya. Inshaallah. Akkana. Akkana, rabbi si haa milkeessu. $500 qabdi. Hayyee, hayyee, rabbi si haa milkeessu. Jazaakallah kheer jazaa. Maashaallah, rabbi sirraa haa jaalatu. Niyyaa tee rabbi si haa guutu. Ilmoos ilma diin gartee zurriyaa xayyiba akka gartee Nabiyullah Zakariyaan kadhate, ilma gartee diin, intala gartee diin rabbi isin haa kennu inshaallah. Haya, haya, ni irraanfadha. Haya, haya, taate inshaallah. Aariif isa? Aarifi? Allahu akbar. Sagaleen isi qabee bar kun olaal. Amata beeka, amata 3 moo ama 2. Way ajaa'iba. Awoo, Aariif kiyya, maasha Allah. Har tokkon na jalaan baatu bar. Namni Naayiroobii deeme qoonqaanii sagaleenis hin shawwannaan hin jirtu beekta. Oromoo bira silaa'uu sagaleen qoonqaa, Boorana biratti sagaleen nyaataa beekan. Maaliin gad dhuftan yoo jaan, sagaleen gad dhufne si galee. Boorana sagaleen gad dhufne malee qoonqoo nyaataan gad dhufne, qoonqoo jetteen hin beekan. Ayyee, ayyee. Aamin, aamin, aamin. Atillee rabbi si haa milkeessu. Haadha mana keetiillee salaamtaa irra qara'ii, jabaadhu siin jaajiin Sheekh Anwar. Salaamtaa irra qara'i. Abshir, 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 nu jabeessi inshaallah. Qacooloon nu jabeessi. Ay. Ayyee, ayyee. Ay. Nagaya qaban, nagaya qaban, nagaya qaban, saadaaf ijoolleenis fayyaa, alhamdulillah. Okay, assalaamu alaikum. Gurri na dhukkubee ber, yoon firraa ol kaase malee gurra na dhukkubsite silkiin, gurri lachuu na dhukkuba akka ajaa'ibaatti. Duuba dubbiin talammii teenyaa, ta ummata keenyaa, ta ummata buqqeetis, ta ummata biyya keessaa mana jaaruutis, abadan jaaramuu qaba manni. Bar waan ajaa'iba ajaa'ibaatiin isinii fide, garuu miidiyaa beeki, miidiyaaleen hedduun nu bilbile beeka. Miidiyaa, maashaallah, miidiyaan Oromoo hedduun nu bilbilee, garuu laftilleen hin mijjooytu. Viidiyoo waraabne faa, specialii viidiyoo waraabnee jira. Viidiyoo gartee sharaa bikka gartee sharaa isaan godhatan irratti ummata interview goone. Dubartii deeyse ta dubbifne jira. Taan gartee nama qacoolootti nama agarsiisuu barbaaddi. Manguddoo gartee Booranaa ta gartee bikka sanitti warra buqqee dhufe itti gaafatamaa qabdu. Dargaggeessallee ka dubbifne, dargaggeessa gartee akkana barnoota irraa dhufne, akkana jirra warra jiru. Awwaan yoon ol qabe malee wa beeka, gurina dhukkubee jira. Salaamu alaikum. Alaikum salaam. Sagalee ollaan qabdaa? Sagalee gadiin qabaa? Eh. Har'a anuma fedhe gurra kanattiin dabarsa. Ayyee ayyee, nagayaan dhufe, maashaallah. Maqaa kiyyatti ergite ka markazaa. Maqaa kiyya kam? Anwaar Yusuf, Sheekh Anwaar Yusuf itti ergite ka markazaati $500. Mee akki gootu, booda naa dawwali. Maqaa jijjiiruu hin dandeessu jirra. Bakka maqaa biraa anaatu mobile. Ewa. Okay, Olaanaa Yusufee ji ergi. Yusufee. Okay, yeah. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waan hedduu gartee seenaa ajaa'ibaa karaa kanatti, wayita karaa kana yaanu, wayita ol deebinu, qayyootu waan jee sasheeka jee, keellaa bar dangerous, keellaa ajaa'iba ajaa'ibaa kana, khaxara khaxara kana, keellaa addaa kana ka gartee makiinaa feete gartee fattashu, salaamtaa kannaatuma gartee nurraa ol banan. Keellaan cufti dangerous beek. Keellaa 30 meeqa, keellaa ijjabaa an gartee qayyoo shufeertichi isa sheeka maalitti qaraate jee, kunfaan badaadhaa bar jaajaa keellaa. Garuu alhamdulillaahi, wallaahi wauma nuti gartee geessinu tanaatu geessine tanaatu, nuti miskiinuma gartee kana wanni garaa nama nyaata. Akkasitti viidiyoolee hedduu waraabne. Wanni irraa Dr. Abdii yoo beektan, ka Minnesota, NGO gartee Sheekalii Jimmaati hojii. Dr. Abdii ka Booranaa, warri Minneapolis ka beektan ni beektan. Inni isallee achi wal agarree, Minnesota irraa dhaqee jechuudha. Warra sanii waan gumaachan ammaaf gartee hangana finnee jee, maallaqa NGO gartee Good Deeds Charity tayyattu ta gartee wannitti Ameerikatti ishee Naayiroobiitti Sheekalii Jimmaa irratti gartee chairmaniidha. Sanii hojii walii daanee nuti wajji baafnee jechuudha. Hanga isaan baasan san nutis baafnee dhayne, waliin gartee makiina sadii, waliin makiina sadii kageessine. Makiinaan takka huccuu fi raashina, makiinaan lama raashina waan nyaatan jechuudha. Always dubartii kun hin hafne. Dubartii gartee achitti dhiinitti dhufu always isaanii hin hafne. Sigalee aanan xixiqqaa ijoollee hin hafne, waa hedduu jechuudha kageessine. Kanaafuu wallaahi waan hedduu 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 wani nama gammachiisaas ni jirti. Kaambii san keessa wani nama gartee gaddisiisaas ni jirti. Waan ajaa'ibaa illee ni agartan, maas dubbii ajaa'ibaa taasirratti himuu hin taane. Galee miidiyaa kanarratti secret dubbachuu hin taane illee agarre, waan ajaa'ibaa isin galuu jirti. Kanaafuu amri ajaa'ibaati tana cufa. Inshallah borummoo informationa waan jiru sirritti ganneynee irraa dubbannaa bi'iznillah. Galatooma, wajazaakumullah kheer jazaa, Rabbi isinirraa jaalatu. Ta immoo warri gartee Ameerikaatis Warri Kaanaadaatis warri Awustiraaliyaatis if qabdanii mana 10n jee, mana 10 10n jee, 10 10 ol gartee ijaartanii nu barsiisuu qabdan. Ummata keessan kan buqqeessaniif. Akkas. Akkasi jenna gaa. Akkamittan moontaane dubbiin tun. Maqaa Ameerikaatiin hanganaa ijaarame. Ameerikaa isteetni tokko ni ijaaraa beek. Amma Siyaatil, Waashington Siyaatil, Atlaantaa, Minneapolis, mee bikkemmaas Oromoon itti hedduu himame. Jedha Ameerikaa kana keessa. Kayyaan hin beekne hedduu jira beek. Jedhu kun mata matatti mana 10 10 ijaaruu numa danda'an. Oromoon Torontoo jirtus Kanaadaa fudhanne, Kaalgaarii, Winnipeg, Sigalee, Brooks, warri kun gartee ijaaruu danda'an mata matatti. Awustiraaliyaa fudhadhu, Meelboorn. Warri Meelboorn jiru 10 miti, 15, 20 ni ijaaran. Maa itti hawwi hawwitu sirra wayi namni beeku jira. Maaliin beekaani kaa bikkuma gartee namni wanni jedhu malee akkasumatti UK tan amma UK tanarraa UKuma tanaa'u Ingiliz Oromoon teenya taasii deemte, sheekootiin teenya taasii deemte illee jira. Ta'in an beeku galee kana kuno meemma gartee akkanaa sheeka guyyaa gabaabaa keessatti walitti qabuu jirra ni ijaarraa jechuu dhagahuu qabna inshaallah biiznillah. Akkasumatti Awurooppaas biyyi Arabaa wallaahi ajaa'ibaa bara. Qeeroon biyya Arabaa, they are very strong. Ummata jajjabaa, ummata jajjabaa, ummata gartee mindaa isaaniif qabee akka warra Naayiroobiiti. Warra Naayiroobii at least beeki wanni isaan garteef qaban doolaara 4000 ni ta'a. Isaan baqataa gartee ummata keenya kana ka dheengadda raashina geessine geessine jechuudha. Ijoollee amal gubbaa gana galatoonfanna isaanillee kophatti obboleeyyan keenya, ijoollee teenya jajjabduu ta gartee ta biraallee boru qacoolloo yoom dubbanne, information jiru yoomin isinii kanne galee information jiru babbareedaa gana isinii kannina. Akkasitti quba qabaadhaa. Wallaahi Rabbi umrii isin haa dheeressu. Garuu nu cinaa dhaabbachuu keessaniin, obboleeyyan keessan gargaaruu irratti, obboleeyyan keessan kan mooyaalee irraa buqqa'e gargaaruu irratti nu cinaa dhaabbachuu komentii irra mana 10 jaarta. Hawwiitu ajaa'iba qabdaati. Hawwii hawwiitu jannatu jannataa eegaa barana beeyta afaan afaan wanni hin barbaanne godheetuma nama nu garsiisuu feena, godhee warra gartee nu garsiisuu feena. Akkasii galatoomaa. Waan har'a namni ni hedduun jirreef moo borullee namni hedduun jiree ta'a sheekh. Akkasitti sirritti lammiin lammiif gaachana paartituu sirritti irraa dubbanna yoo Rabbi jee. Qa'imsa gartee Naayiroobii irraa kaane guyyaa arbaa maal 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 akka goone, maal maal akka geessine, ummata gartee dubbifnees, ummata interview goone. Cufa viidiyoo qabnu. Viidiyoon takka takka beekaatiin gartee akka isin wanni ilaaltaniif wanni sharaa isaanii san ka isaan keessa ta'an warra gartee qoonqoo walirraa fudhatan toora sanitti ammaas waan gariillee waa hedduu jira ta gartee asirratti illee dubbachuun taane ka jennee jira. Alaa kulli haal akkas inshaallah. Wallaahi galatoomaa, jazaakumullah kheer jazaa. Rabbi gartee umrii isin haa dheeressu. Nu jiraadha, nu jiraadha, isiniin boonna inshaallah. Nu boonsitan warri biyya alaatiis, warri gartee nutti ergee, warri gartee Minneapolis, dubartii Minneapolis dolara 1300 kan isaan nutti ergan, maashaallah, Rabbi isinirraa jaalatu. Shamarran keenya kan Minneapolis jiru akkasumatti kaayoo Oromoo Women's warra jedhu, warra Austraaliyaa dolara 700 kan nutti ergan galatoomaa jenna. Ammaas Awustiraaliyauma ammaas ijoolleen an beeku Hanqa bikka takka jiran state Awustiraaliyaa, Awustiraaliyaa keessa state ta'e hin beeku, qabachuu dandeenye. $850 ka gartee wanniidhaan natti ergan, ka Ameerikaa jechuudha. Ka Ameerikaadha. Warri gartee promise seenilleen kunoo Hussein faanni jedhanii, warri gartee Kanaadaadha. Kara Kanaadaa kanaa warri gartee isin cinaa dhaabbannaa, uummata kana ni gargaarra jees, maallaqa wayyaa inshaallah biiznillah haala laallee Hussein faallee wajji haasoyna. Akkasi warri Kaalgaarii maas waan takka gartee ta'e isin galatoomaa, jabaadhaa isin hin jennu. Masgiida gartee maallaqa masgiidaaf wali qaban $115,000 immoo 20 waan ta'uu seenaa ajaa'ibaa hojjetan warri Kaalgaariidha. Illaa boo Kaalgaarii maallaqa wayyaa jira buleesso. Warri Kaalgaarii jabaattan jabaattan, maal masgiida, maal masgiida gartee kireessitaniimi, isin masgiidumaa bituu qabdan. Galee second Minnesota gartee 100,000 fi waa guuruu jechuun for the first time this is big. Yeroo duraati seenaa Kanaadaa keessatti. Akkasuma na fakkaata. Moo warri Edmonton godhee jira. Takkitti walitti dhufanii 100,000 fi waa guuranii warri Edmonton. But I don't know, hin beeyin. 125,000 Hussein. 125,000. So Kaalgaarii dalagaa bareedu dalagan. Warri Kaalgaariidha. Warra gartee dalagaan isaanii isaan gartee faarsitu numa faarsinaa, maashaallah, akka gartee itti fufan feenaa, jabaadhaa yanna. Jabaadhaa yanna. No, hin jiruu mire akka seenaa amma gartee akka Kaalgaariin daleete. Kaalgaariin gaa speediidhaan dhufte, hin beekne immoo tasiitan. Speediidhaan dhufte, waan isiin gootu hin beekne. Galee? Ee, Meelboorn Awustiraaliyaan kophatti kaa. Awustiraaliyaan warra gartee 100,000 meeqaa ol, one point something itti gartee mileenaa fi wayitii amma dura masgiida bitanii jiran dachii nin beeka. Groupiin sanillee ijoolleen akka jiru saayibban keenya Yaasiin kunoo ni jirtaami. Akkasi. Awustiraaliyaanis they are very strong. Amma nuti Kanaadaa keessaa gartee warra kana gartee faarsuu jirra. Warri kun jabaate, maashaallah. Kan utuu kana gammannu Haaliqni isinirraa gammadee jira. Rabbiin subhaana wa ta'ala isinirraa gammadee. Akkasii inshaallah yoo Rabbi jee boruun gartee deeply isiniif gakkanna informationa gayaa. Lammii lammiif gaachana part 2 kaja'u. This introduction, amma nuti katti jiru introduction qabxii gartee dhufneef waan goonee takkan dubbanne. Akkasi beeka, akkasi beeka. Ee, Awustiraaliyaa Meelboorn ka jajjabdu bara amma nuti Kaanaaduma qofa irraa hin dubbatu jira. Ameerikaan dubbanne, Awustiraaliyaan dubbanne. Yoo yaa awoo kun awoo Booranni yoo yaa jaani awoo akka das jaa yaa boleeso awoo Booranaa isaa kun yoo yaa Sheeka Jalaal yoo yaa yoo yaa tana beektaa, ajaa'iba akka das jettu yoo yaa Boorana awoo, wallaahi waan ajaa'ibaa. Yaaboo yaaboo, Oromoo tana wannummaan dhallaa aangoo dhorkaniif yaa obboleessoo bikkayyuu afaan kun East Africa ni girgireesti. They are very dangerous. They are very dangerous. Ummata ajaa'ibaati. Ummanni Oromoo kun yoo aangoo fudhate East Africa mi Afrikaa hodhumatteef. Afrikaa hodhumatteef. East Africa taate Afrikaa dhumatteef akkas yoo yaa akkas yaa barra afaan, maashaallah yaa buleessoo. Akkasii alaa kulli ayyee inshaallah galatooma, galatooma. Wallaahi obboleeyyan keenya ka Booranaa kana wallaahi fa dubartii achi sharaa keessa deesse yoo agartan, ah, viidiyoo san amma gadi hin lakkisu, colloo tolchineeti viidiyoo ajaa'ibaa silaa internet humna qabaate achitti humna hin qabu gizeeti bante yaa silaa live isin garsiisuu ka'e. Garuu viidiyoo waraabeetiin jira. Viidiyoo waraabnee jirra. Waan ajaa'ibaa irra guddaa gartee, wallaahi, takka faan garaa nama nyaatti. Dhiigni keessatti onni jee deeysee jechuudha. Egaa akka waan yoo yaan san Booran akkam akkami ijaa taatuu hin beeyne, hin beeyne. Das jetti yoo yaa san naaf taate Boorana keessa yoo yaa Boorana yoo yaa gisee jaan bar waan ajaa'ibaa sa. Yaa Rabbi, bagumaan dhufee gisee nama kana laaltee onni jettu yaan hedduu das ja'a. Inshallah har'a introduction egaa boru takka takka qabxii waan jiru dhawu isinii goona biiznillah. Akkasii, jazaakumullah kheer jazaa. Karaftaniis rafaa, akaatiraa bultaniis bulaa. Boru silaa'u halkan sabtiiti isin bira. Akkasii, anillee gurri tokko gurriirra dhukkubuu jira. Akkasii, Rabbi jecha isin jaalannaa. Warri nu cinaa dhaabbattan, warri ammallee gartee godhuuf teessan, oo harka fuune jechuudha. Yoo yaa ee harka fuune, oo wallaahi waan ajaa'ibaati. Bara boru sagantaa tafsiiraati. Laki, sagantaan boru sagantaa gartee miidiyaa kiyya kanarratti, miidiyaa keenya xiqqaa kanarratti waan dabarsinu, miidiyaa keenya xiqqaa kanarratti waan achitti argamee guyyaa Arbaa karaa kanarraa eegali waan goone, Marsaabeetitti waan taane, sigalee Sololo maali dhala dhume, Garbamaarree bubbee bobar karaa kana bara yoo ati maqaa gartee biyyaa tana oonni jette waan ajaa'ibaati. Garuu gaa isfaaltii gosa biraati. Rahaa tanaan dheeytee dhufta. Ijoollee teenya ta Oromoo ta gartee qayyoo faa, warra gartee makiinaa isaa nuu kaasee, maashaallah, D4D makiinaa ajaa'ibaa nuu kaasee gartee achi geessee nu fidees, wallaahi haa galatoomanii. Rabbi jannataan haa qananiisu. Rabbi jannataan haa qananiisu. Maashaallah, qayyoo namni hin beekne hin jiru na fakkaata. Warri Ameerikaatis warri Kaanaadaatis ni beektan na fakkaata. Nama hedduu gartee nama keenya gargaaruudhaan, waa cufaan nu cinaa dhaabbachuudhaan irraa tokko. Akkas akkasi. Yoo yaa Oromoo, yoo yaa tun naaf taate beek, yoo yaan Boronaa tun akkasi. Yoo yaa Oromoo, nageetti gaa, insha Allah. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Nageetti. Guri tokko osoo dhukkubaa. Yoo yaa nageetti.